Dirree Dhawaa tana seenaa gurguddoodhaan irraa qaba. Seenaan Dirree Dhawaa keessatti namni waan isa mudate tasa waan isa mudate dhohiseeti kanamaa irratti odeessuu fedha. An kan kootumarraa hin ka'a. Maaliif jennaan fuulli kiyyaa'u na hima, maaliif hin dhohisa. Kana dura Dirree Dhawaa hoggaan dhaqee makiinaa gurguddaa sharaa qabu kana jalatti dhokadhee dhaqee, hoggaa gaziiraa keessa nu buusu miilaan keessa deemnee nama tokko akka keessa beeku jira. Isa fudhannee hoggaa dildila karaa gaziiraatirraa kooneelittichi nama baasu kanarra gahe, ifaa sadii asiinis asiinis sadii arge. Nuti biyya keenyatti sa'aa tana hin qabnu, amma bitanne malee urjii ilaalleeti hiraabni gahee jennee soomannaa jechuudha. Sadeen jedhaniin eessumaa rabbi samii na baasee. Hay waan takka illee naa bararuma agarra. Eessumaa hin samii dhaqeen jee. Kootu gana waa agartaa jee gurbaan fuudhee na geessee mana nama keenyaa tokko dhayne. Hoggaachi dhaynuu mana kee biyya teenya sanitti magaalaan xiqqoodha, mana tokko qofaa jira kaan dhugaatii itti gurguran, san qofaa magaarrajaa qaba. Mana san duratti yoo nama arke namni biyyaa nama baasa, siin hin dubbatu. Amma mana gurbaa keenyaa kana dhaynee hoggaa ol seenne magaarrajaan uwwifamee jira. Oo oo, yaa'oo gurbaan mana gumna aggalee miti je'eetiin lafa laalee laal koflatti fuudhee jechuudha. Kan magaalaan hundi magaarraja qaba. Wayin kuma qaba. Halkan bullee ganama sijaaraa nuu biti jaan. Amma Jaafar Alii fa'a warri achii na fuudhee gamana na fide. Sijaaraa naa biti buusha dheeraa je'ee na erge abbaan manaa. Sijaaraan bita je'ee jeemloo tokko muka elektirikaa tokko milikata godhadhe. Jeemloo bira hoggaan dhaqee gaafadhu afaan Amaaraan beeku, afaan Oromoo malee. Amaarri keenyaa hin beeku afaan ammaa'u. Jeemloo bira dhaqee hoggaan gaafadhe. Ani hin qabu, achii deeminaan jee. Muka elektirikaa tokkoon milikata godhadhee mi hoggaan achi dhaqee buusha dheeraa bitu. Mukni elektirikaa magaalaa guutuu wal ga'a. Manni muummee keenyaa eessa jira? Dhabuudhaan. Amsaan dura wanni natti himan namni koota uffatee karabaatti hidhatee deemu hundi hattuudha jedhan. Sijaaraa harka kanaa hin qaba, deebii harka kanaa hin qaba. Amma fiigichaan irra kaa'e. Mana namaa dhaqee mukni elektirikaa dura jiru hoggaan dha'e. Maan naan ta'e hoggaa jaan sodaa afaan Amaaraa asii utaaleetiin gaman lafa dhawa. Odoon deemuu karaarra odoon ce'u maga dhabe mana. Amma ganda caattaraadhaa fi ganda dibboo idduun dachiin addaan dheertu odoon ceehuu odoon hurku kakootaa uffatee deemu odoon utaalee karaarraa achi bu'u. Yaa ta'ee mucaa xiqqishee kana maraatuun eegaltee jirti dhiiroo firan qabuu jaan ammana wallaaleetiin ce'uu jira bara. Sijaaraan bayxeen harkan dhumtee buushni qoftiin hafte. Kana naa hifatee dadhabee muka jala gattaa'e. Na barbaada makiinaa kireeffatanii magaalaa keessa ori'anii walleen makiinaa dhawe jedhanii hospitaala hunda dhaqanii na barbaadanii ganda dibbootti na qaban. Achi fuudhanii mana na deebisanii, seenaan Dirree Dhawaa keessan na mudate takka tanaa jechuudha. Kun fiilmii fakkaata malee mudannoo. Maal waumaan sirriitti hojjedhee bara. Mudannoo fakkaata. Mudannuma sirriidha. Takkaa waa takka itti dabalee hin beeku. Mudannoon kee egaa biyya alaatti konkolaataa bitattee yeroo jalqabaa gaafa jalqabaa san maaltu ta'e? Konkolaataan nama kana duraa wal dha'e wanni san. Ilma namaa kana duraa wal dha'e. Konkolaataa biyya sanitti kophee turra qaali. Yoo kopheen sirraa dhumte bakki liqaa irraa fudhattu hin jiru. Makiinaa immoo saantiima tokkoon alatti beessee takkaan alatti dhayxee fudhattaa jechuudha. Laal waraqaan ittiin fudhatan kana. Laal nama makiinaa biyya tanatti namni makiinaa qabu qoma dhiibee ulfa dhala hin qabne garaa if dura kaayee dhiira ta'e boona malee makiinaan boonuun hin taatu sibiila. Ammaas rakisha. Tana wanni isiidhaan fudhatan laa makiinaa. Ammachi deebi'ee lamaa sadii fudhachuu hin dandayaa jechuudha. Firoota kiyya hundaaf guuruu hin danda'a. Wanni rakisni makiinaa. Wanni namaan galin ta namni jiru makiinaa takkaan bitee buyuuk jedhanii. Makiinaan tun gaaza hin dhuydu numa gubdii malee. Namni $40 ji'a guutuu dalagata. An $120 guyyaa 15 dalagadha. Dhiiroo namaa keessaa naqataa jeetiin akka warri baadiyyaadhaa baatirii qabatee ooyiruu eegu. Fooqii gubbaadhaa baatiriitti gaxibsee ilaala. Kana mucaan tokko warra watarii achitti yuunivarsiitii barata. Adeeroo siin arge boqqolloo eegu jirtan. Makiina eegu jirta yaa'u dubbiin tun na dhibde. Namni $40 ji'a guutuu hojjetata. An immoo $120 guyyaa 5 hojjedha. Bar makiinaa gaafatanii bitatanii je. Gaafa san Kanaadaa dhaquu kiyya akka nama jannata dhaqee lakkaayetiin inumaahu malaayikaadha. Nama kanarraa informeeshina tokko hin barbaadu. Amma na ijibbaadheetiin kenne nama kennaa. Kennaa? Ee. Maal rakkin ishee? Neen gaaza nyaatti. Akkuma waan jiraa ganna ixuutii biriif keessa. Hoggu garii jala ciiseetiin itti ibsee dhiiroo asii ganna ixee jedhee ilaala. Amma dadhabnaan hin firraa kenne. Niin gurgura jeetiin gubban maxxanse. Abbaa re'eetti gaafa caphaa nama naan ju'uun dhabe. Addaan namni ni beeka isii. Mucaa kana yuunivarsiitii baratu kana gaafadheetiin makiinaan bar taruuq misraaq tana wayyaa. Uummanni wanni beekuuf makiinaa North Ameerikaa keessatti hojjetamtu gaaza nyaatti naafta benziila nyaatti hin bitani makiinaa Jaappaan makiinaa Kuuriyaa bitatanii je ahaa akkasii amma waaniin dalagadhee fi maallaqaan asii fuudhee dhaqee waa wayyaadhaan qaba akkaawuntii keessaa ka'eetiin Toyota RAV4 jedhanii haara bitadhe. Taan kenne namni aylii qabu hundina irra dide. Eenyu fudhate? Bilaash fudhadhaa jennaan warri aylii qabu dide fudhachuu. Tokko haara inni dhufe. Haara kana makiinaa foorseel jettu arkee siyaabuu makiinaan qabuun hin cinqamee sirraa bituu jee eenarraa biti. Meeqattiin sirraa bitaa jee gatuma ati kennitettiin sirraa fudhadhaa. 1500 sirraa bitaa ta duraatii 500 kennan. 500 hoggaasumaan akka asitti bittaa gurgurtaa hedduu rakkoon hin jiru. Wanni hundinuu kompiitaralaayizdi. Waraqaan ittiin bitee fi taniin itti gurguruus wajjinaa kannan. Tatti gurguran irratti maqaa isaa guuteetuma waa hunda isaa guutee dafee mallatteessee qulfii kaanaa keessaa fuudhee hoodho jee. Hoggaa inni kuma fidee dhufe deemi kuma ta'e nyaadhu deemi. Ee fudhadhu. Gana inni nuu bar keessa buluu ta'a bar. Amma kanaaf makiinaa haaraa bitadhe. Haaraa hoggaa nan bitadhe. Wanni nama ajaa'ibsiisu guddaan kana. Makiinaa haaraa bitadheetiin amma tun gaazumaa fuunfachaa adeemti laa. Amma zeeroo maaleejiidha bareeddu. Magaa tanaa onaa oofu ijoolleen lama ta diraa hojjettu dhufte mana kiyya. Adeeroo naan jaa yee mana kee kopha jirtaa miti ee kophaan jira si bira dhufnaa jaan haya kotta irraa hin banee na bira dhufan. Ijoolleen boorsaa hudduu kanarraa ka'ee mataa kana gubbatti ol dhaabbatuun deeman. Amma boorsaa lafa kaanii qarraanuu naan jaan. An qarraanuu qaraanuu hajaaniin se'an. Qaraan jeen boo. Ijoolleen achuma garagalteeti waan martu martee manuma keessa buku goote. Na seenuudha wanti mormi narra taa'uu jiru. Akkanumaan jaan maali mormi kun maana taa'uu jiru. Odoo ji'u televizyiinaa fi isaanis yaa'uu eegalan. Hayyoota taa'aa maa lafarra yaatanii. Bariyyaane bakkuma takka taa'uu jirraa hoggaa isaan jaanan duruun kufe lafatti. Achi hancabbii fuudhanii mataarra na kaa'anii waan qabbanootuu fidanii na obaasanii baay'ifadhe. Adeeroo wanni si bira dhufneef waa si bira kaayachuudha jaan. Hayyee maal kaayattan? Yaaboo boorsaa asxaa godhaniituma. Doolaara Ameerikaa hidha hidhaa kana hangana gahu. Wanni niin isin himu tanama ajaa'ibsiiftu. 2500 ol narraa hatame yoo jette si hidhama. Ajaa'iba! Baankii taa'uu qaba maallaqni. Ammas mana ati kireeffatte maaster kii qaba kaampaanii irraa kireeffatta. Abbaa warri kaampaaniidhaa dhufeeti nagaya mana isaanii kana akka ati itti mana isaanii qabde qulqulloomina ati qabdu laaluudhaaf si duubaban. Yoo maallaqa harkan hin fudhatan poolisa mangisti bilbila si yaaman. Poolisni eessaa fidde ati hidhaan baatu kana. Ajaa'iba. Amma ijoolleen maallaqa xarabeessaa afaan gubbaa guuttee haya gaa deebinee fudhannaa jedhanii kutan. Manattiin dhiisatti maastarkii qaban na duubaa banan. Amma akkamiin godha? Goommaa boodaa hiikeetiin goommaan biyya teenyaa akka bardaariyaa qaba. Kachiisan hin qabu. Sibiilumaa fi goommaa wal qabatee afuufamu malee hin qabu sana. Gabbaaseetiin goommaa kana naa bani jedhee Tigiricha tokkotti yaamee warra Eertiraati. Isaan makiinaa dalagaa naa banee kutenni akkatti cuqqaalan nagarsiisin jeen nagarsiis. Doolaara keessa guuree keessa guureetiin keesha isaatti deebisee makiinaa hudduu duubatti hidhe. Ammas fitinaa biyya san jirtu waan mana kana keessa jiru deemanii darsa kana asii ol butanii akka milatariidhaatti hin fattashan. Huluma san irra dhaabbataniiti qadha mana kana godhan. Hangan hajjiraa bakka akkasii maaltan akkasii ni himti wanti makiinaa keessaas ka jiru akkasi. Amma gana namni ajaa'iba jechuu taaba. Ijoolleen maallaqa na bira dhiisi badi baate takkaa fi bultii 17 silkiitti bilbile na jalaan kaasan. Maallaqa kana olii gadiin deema. Bakka kiriika kaayan kana fuudheetiin achi guuramee kaa wajjin maree bakka olii tana baneetiin bakka silaa dokumentii kaayatan tana isatti guuree sooftii gubbaarra uwwisee deema. Hoggaa namni hojiirraa biree kabee buna dhugee waa faxaru amma makiinaan eega. Amma kana namni maal jee? Way miskiinummaa jedhan. Aadam makiinaa haaraa bitannaani wayita namni buna dhugu hara baafatu inni makiinaa bira dhaabbata. Awwaniin achi dhaabbadhu ijoollee lama lama asiin gasuuqattee yaadu. Mana hidhaan qabu. Yoo maallaqa san dhabde isaa jabeeffatee jedhani suma haleelanii kutan. Mangistii biraan geessatti eessaa fiddee jira. Biyya akkaan hin jenneen. Akkasinnaa makiinaa eegu nu arkaniiti. Way miskiinummaa. Yaa takkaa biyyatti makiinaa arkeen beeku. As dhufnaani makiinaa bareedduu binnaan waan nyaatu dhiise. Gizee laa kanaatti achiin dhaabbaddaa bara. Way arkanii fuudhanii jechuudha. Yoo arkan ammoo makiinaas wajjin irraa fudhatanii beekan. Kanaa guyyaa 27ffaadha loongi weekend torbaan dheeraa jedhanii jira. Jummata irraa sabti haga aladaa jummata sanbata xinnaa sanbata guddaa akka Oromoo hundaa galutti guyyaa haara galfannaa jedhanii nuu kannan. Amma guyyaa kanaan itti bilbilee na jalaa kaasan eessa jirtan jennaan Las Vegas jirraa. Hangaa maallaqa keessan eeguun na hififte. Agabuunis du'e halkanis eegaatiin bula hirriiba dhabe makiinaan ala dhaabbatti miree paarkii eegaatiin bula. Poolisa geesseeti lafaayin arke jee as harka lakkii adeeroo amma tikeeta murannee dhufna ganama kash jedhanii ni dhufanii. Guyyaa keessaa bananii guuruun hin taatu gandi hundi basaasa akka asitti maaltu narra kaayeen hin jirtu. Hundi biyya fiitiif dhaabbata hundi nagaya uummata isaatiif falma. Gurraachinis adiinis. Halkan hoggaa ta'e goommaa buufnee goommumaa mana galchine ka bakka kiriiqaa keessa jiru san borsaa keessa guurree hisaabbatanii maallaqa isaanii wal qixxeeffatanii 5,000 doolaara Ameerikaa naa kannanii kutan. Makiinaa quuftee dhiifte kaayii jedhan. Waan inni makiinaa quufeef hin beekan isaan. Ani shuguxii lamaan asii as jirtu san ilaala. Akkasin na dirqu. Sani wanni mana mudate. Guddaa galatoomaa nama bashannansiisa. Akkasumas barumsa namaaf laata.